Barbaadi. Yaa Rabbi irraan tanaa laffiste waadaa naa seensisuu deemta yaa Khaaliq. Alhamdulillah yaa Rabbi. Yaa Rabbi alhamdulillah. Ee haadha seenaatiin gaadda ta'e. Udah gurbaan nama qara'ine. Namni lama bakka bakka qastii haqe hayyee qastii haqeeti ol harkisi khalaas. Laa laa sin harkisus. Nama qara'ini jetti bar. Waadaa Qara'ini. naa harka kee ol qabi harka kee kanatti ol qabi. Qoy kana nama lamaa asirratti deebisa. Erbee. Haa deebisu. Eessa right? Aywa shaatira warate. Nama qara'ini jetti. Qaraate waadaa naa gale. Sirraa bareedee immoo lubbu maal argatte? Lakkii marqaa nyaachuu jira tarmaafe waadaa naa gale. Dhugaa loongi taa'e waliin agarre maal si jarjarta sirra har'a dugda dhiqatte akka nama dubartii har'a dugda dhiqatte maal si ho'isa? Wallaa dhugaan irra dhiqadhee bakka naqaa nyeessita nama na beeku jira. Dubartii dubartiin gaafa dugda dhiqatte akka salamtuu jarjarti. Uy qaanfadha wallaahi qaanfadha. Dhiifama na qaanfachiifte. Natti hundite bara. Dhiifama naa godhi. Ijoollee na waraabee bakka sanaa qa'a. Dhugaa rabbi akka malee hin ta'in dogoggore. Yalla hayyee. Gurbaan akka tokko naa. Harka tokko ol qabi tokko tokko ol qabi. Tokko haadha seenaati. Ati kaayiroo dhufee yoon si gane. Fixi mee dura fixi fixi. Ati jeere harka ol qabire akkam jechuu? Imimmaan tuna keessaa deemaa jira jaalala keessa na ka'e. Harka eeywa kaayiroo dhufee yoon si gane. Kaayiroo dhufee yoon si gane. Yoo sirra dubartii biraa laalladhe. Yoo sirratti maa dubartii biraa akkamitti ilaallanne dha jaartii qaba. Jaartii dhumaatii miti Museenaa maafi mushkila. Yoo Museenaan dubartii biraa alatti sirra jedhu. laalladhe. Lafeen Oromoo na hadirtu. Ndee qabsoo feetaa? Waan bosona jirru. Aboo ol jee lafeen kakuu miti ol jee. Bar yoo ati dhufte kan wal lollu alga irratti malee bosonatti miti bar. Maalin jaa. Bakka kana achi kakuu hin hafne kakuun Oromoo obboleessa kiyya. Kakuu bareedaa qopheessi kakuu jaalalaa. Oyyee. Maalin jaa kana achi kakuun beeku. Mee fakkeenyaaf ati na kakachiisi. An kakuu Nyaansi ana achi hin beeku. kakachiisu. Har'a booda Har'a booda yoo an si dhiisee dhiira biraa miseenjariin iimoon waasaappiin viidiyoo kool jana jane. yoo har'a si booda dhiisee viidiyoo kool jana jane. Meeshaan tiyya haa cufattu. Jedhi. Injera እኮ ነው አንተ ምን ነካ? Kakadhu kaa ishee kana jalatti. ወላ ሄንጁ አትሌን ጂሃ አትሌን ጀን ጀ ወልቅደ ነየና Laa dura dura ati naa kakadhu. Dura naa kakadhu ati. ሀጭፈምቱን ጆሬ ወላሂ ሀይ akka rabbii maaltin beekan wallahi Maal kana abbaa tabar maal sii gooti wanni anaan taane qilee haa seentu. Meeshaan ta'e tanaan taane qilee haa seentu jedhi wallahi maal sii gooti. Yoo cufamte akkamiin taare eekoo andi agalgilooti tokko qofan. Asli waan tana naasisiin hin qaanfadha. Waggaa meeqaati amma osoo dhiira waliin argin? Waggaa 8. Ni wallahi. Wallahi. Maare bannaati si walitti fayyite duurummaa deebite subhaanallah qax jetti tun amma. Kaayiroo kootu bannaati akkasumatti osoo hin balleessin. Bannaati. Xayyaaraan hin dhufu. Akkanarraa. Waggaa 8. Waggaa 8 alhamdulillah niimatallah min rabbi haadha. Wallaahi kun niimaa miti azabamuudha malee waggaa 8 guutummaa bannaati shi nyaattu hin dhugdu hin kaafattu. Yaaddoon dhugumarra koo qaba. Sirratti duute yookaan jirti. Intalti islaamaa bakka teessuu laallatti mush bakka biraa dheessi. An musliimaa bar. Muslimni hin kaafatu. Jechuun kaafatullee azaaba rabbii sodaata. Sodaa rabbii jedhi malee. Haye. Sila akka sodaa rabbii soduma rabbii qabne alhamdulillah. Rabbi mana si haa kennu ammallee obsa sabrii rabbi si haa kennu. Habiibti. Amiin amiin amiin. Nagaa Ayyoo qabna. adanaa gadi ni qaba. Dhiisan tana ta walitti fayyitee hojii taaggaluu hin barbaadu. Ta yeroo yeroo shaqqalattu qajeelfachuu naa wayya. Nin beeka akka aaqiba dhaggaamaa taate sin beeka osoo beekuu si gaafadhe malee. Ta'aa ban barbaadu. Cinqii hin danda'u. Maal jettaa sidi? An cinqii hin danda'u. Amma waggaa 8 guutuu meeshaa waggaa 8 cufaa ta'e ganaa isii banuu nu rakkisa walitti fayyite. Nuti gaa biyya biroo hin taane obboleessi namaa banu nuti nama islaamaatti sama sumaa banataa maal goonarre. Musta'amala barbaadaan habiibti. Talbaan sii dhuga talba. Akka addaan yaadu. Bannaati wanta jajjabaattee. Ee waan Muniiraan. jettu jajjabaatti alhamdulillah. Akkan taanetti itti hima wallaa viidiyoo waraaban tokko argee baay'ee rifadhe wallaa. Sila uummanni asirraa kun uummanni akkanaa kun eessa biyyarraa itti dabalanii? Wallahi sanuu biyyarraa dawwalan aslii beekisii fi namni addaa Muniiraa fi namni addaa beeki. Muniiraan obboleessan qabdu, obboleettiin qabdu, adeeran qabdu, eessuman qabdu, adaadaan qabdu. Waan takka hin qabdu haadha takkittii malee. Haadha takkittii sanas gubbatti itti hima wallahi. Sirrifachiistu. Wallaa akkan taanetti itti himan wallaa subhaanallah. Addunyumarra haadha takka qofa qabdu wallahi haadha takkittii qofa hedduu garaa namura wallahi akkas godhuun isaanii sun wallahi. Sila maalumaaf ka namoota akkamii akkasii bilbila itti hime sun. Aboo uummata ganna wallaala dhagaagaa maal beekna namni namni biyya teenya adduu yaadu wallahi. Aboo rabbi si haa sabbarsiisu rabbi sabrii Rabbi dhuma hin qabne sabbarsiisu si akka haa malee kennu. rifatte akka malee gaddite rabbi sabrii haa kennu wallahi. Rabbi si haa sabbarsiisu wallaahi haadha isii rabbi warra jannata haa godhu. Amiin. Yalla sirraa hin gabbu asliyyee taphadhu deemi. Ciao. Eessa jirtanii ati maa bira hin dhayne mana maal goota mana madaami? Wallahi irraan tana biraa deemu torbaan tokko bira taa'een. Wallaahi. Wallahi. Rabbi sirraa haa jaalatu. Akkam baay'ee rifatte? Hedduu rifatte hedduu rifatte wallahi akka malee rifatte rabbi si haa jajjabeessu rabbi imaana sabrii haa kennuuf malee akka malee rifatte Muniiraan. Miseenjaraan dubbiseera yoo walii bilbiltan itti naa himi rabbi siyaasaa barsiisu mangisti tiyya jedhe. Homaa miti nama hunduu namni mataan Dhaggeeffattee qabu. yeroo sanii hayyee taate asliyyee ciao. Ayyee wallaahi. Naa salaami ishii. Miskiina ijoolleen tun lamaan sun oduu kun. Baay'ee natti tolti.